Waaqayyo immoo ammas Nohinii horii qe'ee fi bineensota warra isaa wajjin markabicha keessa jiraatan jiran hundumaa hin yaadate jedha. Waaqayyo qilleensa lafarraa hin dabarse jedha. Bishaanichis gadi gale jedha. Ameen. Jedhame nafaana jedha. Waaqayyo immoo jedha. Galgala kana jedha. Anaan na yaadata jedha. Anaan na yaadata jedha. Ameen. Akkas jedha dhagaa. Waaqayyo immoo ammas Nohinii horii Nohin horii qe'ee fi bineensota warra isaa wajjin markabicha keessa jiran hundumaa hin yaadate. Waaqayyo qilleensa lafarra hin dabarse bishaanichis gadi gale jedha. እስከ አፍጢሙ ድረስ ሞልቶ የነበረው የጥፋት ውሃ wow የጥፋት ውሃ እግዚአብሔር ኖይን ሲያስብ Waaqayyo Nohin yaadate gaafa jedhanu okay eessatti gurbattiin kun jedhee miti. Hin yaadate Waaqayyo gaafa jedhu wanta Nohin raasaa jiru irraa gab godhe jechuudha. Galgala kanas Waaqayyo isin yaadata. Waan isin raasaa jiru isin irraa gab godhan jedhan. Mee jedhaan afaana dubbadhaa Waaqayyo galgala kana na yaadata jedhaa. Dabalaati Waaqayyo jedhaa. Galgala kana jedhaa. Na yaadata jedhaa. Ameen. Ameen. Wanta isa wajjin jiru hundumaa waan isa raasaa jiru hundumaa arge. Bishaan sana qilleensa sana hin dabarsa jedha. Har'as wanta si raasaa jiru wanta qalbii kee qabaa jiru Waaqayyo galgala kana si yaadata. Mana kee irra dabarsa. Karaa kee irra dabarsa. ከውስንነት ህይወት ውስጥ እግዚአብሔር ያወጣችኋል። ካለመከናወን ህይወት ውስጥ እግዚአብሔር ያወጣችኋል። በጌታ በኢየሱስ ስም የእግዚአብሔር ቃል እንደሚናገር በዚህ ምሽት መታሰብ ይሆንላችኋል። jedhame yaadatameen baay'eedha. Waaqayyo na yaadateen baay'eedha. Ameen. Ameen. Maqaa gooftaa Yesuusiin akka kana isiniif haa ta'u. Akka kana isiniif haa ta'u. Wanta nuyi irratti si waamnetti akka argamtu beenna yaa Waaqayyo maqaa gooftaa Yesuusiin galgala kana namni mana kanatti ol galee hundi nu haa yaadatamu. Yaadatamee haa ba'u. Falmiin jireenya isaarraa haa dhaabbatu. Jedha maqaa Yesuusiin jedha. Yaadatameen baay'eedha. Ameen. Yesuus gooftaadha. Waaqayyo kan inni ittiin nama yaadatu namni isin irraanfadhe waggaa tokko lama dura dhufee ture waggaa tokko yookiin ji'a tokko booddee namni nama irraanfata beektaa turee ka'ee yookiin miidiyaatti si arge yookiin waan ta'e tokko maqaan wal fakkaatu tokko gaafa dhufu waa waan ta'e na abaluu jiraayi na yaadadhe karaatti gaafa isin argu si yaadachaan ture kaleessaa namaan jedha. Yaadachuun namaa isa kanadha. Si yaadachaan ture keessa koo dhuftee ከዚህ በላይ የለም አይደለም። እግዚአብሔር ግን አሰበ ብሎ ሲናገር መጽሐፍ markaba keessa gali kan ittiin jedhe Waaqayyoodha. Kan hojjedhu ittiin jedhe Waaqayyoodha. Kan immoo bineensa kana itti galchi jedhe Waaqayyoodha. Akkamittiin deebi'ee Waaqayyo hin yaadatee jettanii of gaafatanii beektanii እግዚአብሔር እንዴት ራሱ ወደ መርከብ ግባ ብሎት እንደገና ደግሞ አስታወስኩ ይለዋል። ከመቶ ምናምን ቀን በኋላ እግዚአብሔር መጣ ይህንን ቃል ሲናገር ኢየሱስ gooftaadha. Haalonni tokko tokko firaana dhagaa Waaqayyo yeroo lamadha kan inni waanjoo namarraa cabsu. Yeroo lama. Isa jalqabaa aware isin godha isin dammaqsa. Waan sana irratti goof abbummaa akka godhattan isin godha. Inni lammataayi በጣም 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 ደግሜ እንደ እግዚአብሔር ሰው የምለምናችሁ ነገር ቅድም የሰማችሁትን ቃል አልደግምም። ትላንት የምታውቁትን መጽሐፍ አላነብም። ቃል ሁል ጊዜ አዲስ መሆኑ ካልገባችሁ ተጎድታችኋል። ቃልን ከለመዳችሁ መውጣታችሁ ይዘገያል። ድምፅን ከለመዳችሁ በቃ ሰምቼ ነበረ እንደዚህ ነበረ ምናምን የምትሉ ከሆነ እግዚአብሔር ሁል ጊዜ አዲስ ነው። በሉ እስቲ እግዚአብሔር በሉ ሁል ጊዜ አዲስ ነው በሉ። አሜን። Waaqayyo Isinii Wangeela Maatewos boqonnaa 11. Isin warri itti dhamaatanii dadhabdanii jedhe. Gara koo kottaayii jedhe. Isinin boqochiisaa jedhe. Mini? Amma sammuu keenya akkaataa itti namni isin nu adoochin isinitti hima. Yoo ammati cabsii ba'i yoo ittiin jette yookiin immoo Waaqayyo mana siif haa kennu jireenya siif haa kennu yoo jette jalqaba kan isaa ittiin sammuu si doonsanii isin duraan dursaati mootu. Maaluma maaluma jedhuu laata? Qoy eessa jirtu amma? Eessa jirra? Mootummaa Waaqayyoo keessa jirra moo hin jirru? Ani lallabaadha. Barsiisaadha. Waanan gaafadhe kanaaf waanan dubbadhe kanaaf evidensiin qaba. Amma ni addana dhaabadhee yaa Waaqayyoo mootummaa Waaqayyootti galuuf hin tajaajilaa jira miti ani ijoo. Harka koo kiisii kaadha yoon bahee deeme galeeraani. Tajaajileen galaa jira miti. Tajaajilaanis galama miti. Balballi balballi jireenya bara baraa Iyyasuus mini? Dhugaa moo soba? Iyyasuusin immoo fudhattanii immoo fudhanne. Isin mallattoo isa hafuura qulqulluudhaan mallatteeffamtaniitu moo mallatteeffamne? Ganaa fayyitu moo fayyitaniitu? Baqa. Erga fayyitanii booddee immoo akkas jedhe Iyyasuus. Isini jedhe warri itti dhamaatanii joortanii dadhabdanii gara koo kottaa jedhe. Ani isinin boqochiisaa jedhe. Boqonnaa waan lama qaba manni Waaqayyoo jiru. Inni jalqabaa boqonnaa cubbuu jalaa nu boqochiisa. Hojii seexanaa jalaa nu boqochiisa. Inni lammaffaa immoo physically ይባርካል እግዚአብሔር። Physically በገንዘብ ይባርካል እግዚአብሔር። Waaqayyo jireenyaan nu eebbisuun fedha isaa miti dirqama isaati. ግዳጁ ነው እግዚአብሔር ሊባርከን፣ ፍቃዱ አይደለም። ፈቃዱማ በልጁ በኢየሱስ በመስቀል ላይ አልቋል። ልጁ hiyyummaa keenya sababii hiyyuma keenya deegaa ta'e mukatti rarraafame luba nu baaseera. Sababii abaarsa keenya abaarsa ta'e cinkaarame luba nu baaseera. እግዚአ nutu beekumsa keenyatu wal bira darbe beektaa እግዚአብሔር ልባርክህ ሲልህ አንተ ያው በቃ hafuuraan eebbifamneerra haleluuyaa hafuuraan eebbifamneerra. Show me your spiritual. Mee natti agarsiisi ka hafuura. Hafuurri ija qaba hin mul'ata. Wanti hundi nu ija isaadhaan beekama mini? Miti saba. Na dhagaa asinitti ni maxxanutti na dhagaa. እግዚአብሔር በመንፈሳዊ በረከት ብቻ አይደለም የባረከን፣ በፍጥረታዊው በረከት ባርኮናል። አሜን። Mee jedhame Waaqayyo na eebbiseera jedhaa. Waan na barbaachisu hin dhiyeessa jedhaa. Warra ittiin xiqsii sanaan mataa gadi nama rukuttu warra akkamiidha beektu isinitti hima booddee. Xiqsii sanaan hin rukutaminaa isin. Isin duraan dursaati mootummaa Waaqayyoo barbaada. Ani waanan barbaadu hin qabu achi keessa hin jiraati kottuutti gali. Akkati waa'ee eebbaayyaan ጥሩ ኑሮ እንዳታስብ isin warri biyya lafaa kun waa'ima biyya lafaa yaaddu. No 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 akkas miti. እንደዚህ አይደለም። እግዚአብሔር ስለ በረከት ያላችሁ ግምት ሐሳባችን የታጠረ አርቀ እንዳታስብ ድው ሲጎዱ ቡኬታኒ አርቀ እንዳታስብ ስለ ቤት እንዳታስብ ዋነቲ ልቡ ኬዳን እያፈቱ ኢኑመ ሲቀቀበ ስንትን ይማን በነፍሳችሁ ሲካርጉ ጥሩት ይደርስባችኋል። ሐሳብ ይኸው ከድርጊት ሐሳብ ይቀድማል። ከሐሳብ ደግሞ ሐሳቢው ይቀድማል። ሐሳቢው መጣ ማሰቢያውን ታጨልመዋለህ። ማሰቢያውን ካጨለምክ ደግሞ አካሉ አይገለጥም። ስለዚህ እግዚአብሔር መጀመሪያ ለእናንተ ነው protection የሚያደርገው። Isiniif Waaqayyo eegumsa godha. Kanaaf iyyuu isinin warri itti dhamaatanii dadhabdan akka Waaqayyo isin gargaaru hin barbaaddu mini ትፈልጋላችሁ? እሺ mee nama isin cina taa'uun raajiin sitti raajee miti jedhaan hime. Iyesuusu dhaabatee si waamee jedhaan hime. Utuu inni si ilaaluu liqimsamta jedhin. Utuu inni si ilaalu raajiin natti raajeera abaluu maaliif natti raajee naa ta'u baate miti raajii Iyesuusu kottu sii jedhee utuu inni dhaabatee si ilaalu bishaan si nyaata. ጉዳዩ አንድ ምስጢር ብቻ ነው። Yeroo inni bishaan irra as deemaa dhufu yoo si'i ta'ee na waami jedhee mini miti fira achi booddee dhufuu barbaade kottu jedhe. Hubadhaa. Gaafa inni kottutti hin jedhu waaw baqa Phexrosin kee harka kiisii kaate zaw Iyesuus dhaabatee ilaala beekte. Utuma Iyesuus ilaalu Phexros sixxe meene gale. Amma gaatu nuyti Iyesuus jira, Waaqayyo jira. Gadi liqimfama. እግዚአብሔር አለ። እግዚአብሔርማ እኮ ጠርተዋል አለ። Utuu Iyesuus dhaabatee si ilaalu nu liqimfamta. Harka ol kaaftee na bakka maaloo badaan jira na qabii. Iyyachuu barbaada. Pheenxeenoo Waaqoo garaa koo beeka, Waaqoo garaa keessan hin beeku fira. Dubbadhaa. Dubbadhaa, Waaqoo garaa keessan hin beeku. Dubbadhaa, dubbadhaa. Oduuwwan dubbadhu. ኃይል ማሰባሰቢያ አይደለም እኮ inni jedha jedha jennu ኃይል ማሰብ እንደዚህ በሉ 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 inni jennu ኃይል ለማሰባሰብ አይደለም። መዳን ትፈልጋለህ? መውጣት ትፈልጋለህ? መባረክ ትፈልጋለህ? ተናገር። dubbadhaa. ጌታ ሆይ inni jiru hin baddaaree numa caccabda malee ዝም jedhee si ilaala. Dubbachuu nama gaafata. Itti galagalanii maali Yesuus maalituuti jirtu akkamittiin banna jechuu barbaada. Na dhagaa isinitti hima. Ani garuu Waaqayyo luba isin baasuu jaallateera har'a. Ameen jedhaa. Mee galgalli kuni jedhaa mee. Galgalan itti hiikamuudha jedhaa. Ameen. Iyesuus gooftaadha. Iyesuus gooftaadha. Isa raajonni isinitti himan irraa bu'aati Iyesuusumatutu si waame ta'ee nyaatamta. Inuma nyaatamta, inuma liqimfamta. Isa kana ani namni tokko tokko gatiin cubbamaa ta'eefi gatiin በቃ ራጂነት ራጂ አን እኔ እኮ ማረባ ከንቱ ሰው ስለሆንኩ ነው። ከንቱ ሰው ስለሆንኩ አይደለም። ሲጀምር ብርቱ አይደለም የተጠራው። ሲጀምር ከንቱ ነው፣ እውነት ነው። ከተጠራም በኋላ ሳትጠራም ከንቱ ነህ። ጠንካራ ስለሆንክ አይደለም። ግን አንድ ነገር አለ። ድምፅን ያለ መስማት ነው ከንቱነት። አለማስተዋል ነው እንጂ ከንቱነት ያንተ ኑሮ ከንቱ ስለሆነ ኃጢአተኛ ስለሆንክ ጻድቅ ስለሆንክ ሲጀምር ጻድቅ ስለሆነ አይደለም የተጠራ ነው። ከመጣንም በኋላ ክንፍ አላበቀልንም። ግን awareness ይፈልጋል። ንቃተ ህሊና ይፈልጋል። መንፈሳዊነት ንቃተ ህሊና ይፈልጋል። መንፈሳዊነት የአስተሳሰብ ልህቀትን ማዳበር ይፈልጋል። መንፈሳዊነት full condition ኑን ጠብቆ እግዚአብሔርን መስማት ይፈልጋል። ሁኔታዎች እያሉ ከመሃል ድምጽ መስማትን ለይቶ አጥርቶ መስማትን ይፈልጋል። እግዚአብሔር ሲነግራችሁ ደግሞ አይዞ አትበል ወንድሜ፣ ጮክ ብለህ ውሰድ። ሰማይ የሚሰራልህ ባንተ ጩኸት፣ ሰማይ የሚሰራልህ ባንተ ፍላጎት፣ ባንተ seeking seek ባረከው በልብ። አንዳንዴ መከራ utuu nama አንገሸገሸ ጋሪ jedhee yaada ወይ ጨርሰን አልተቸገርንም ወይ ጨርሰን ደግሞ ባለጠጋ አልሆንንም። በመሃል ቤት ስለሆንን ሐሳባችን ሁል ጊዜ ይዋልላል። አንዴ ሰላም፣ አንዴ ክፋት፣ አንዴ ውድቀት፣ አንዴ መነሳት ስለሆነ ሰው ብዙም ፊት አያደርግም በመንፈስ ዓለም። ዛሬ ግን የ430 ዓመተኛው ቀን እናረጋለን። የመጨረሻው ፍርድ እግዚአብሔር ያሳልፋል። አሜን። ኢየሱስ gooftaadha. Ameen. Mee jedhame bakka nama jiru hin barbaadu jedha. Haalan keessa jiru hin fudhadhu jedha. Lafan jiru ba'uun barbaada jedha. Waan na qabe keessaa jedha. Hiikkachuun barbaada jedha. Ameen. Ameen. Waaqayyo iyyuu nama waamee markabatti gali jedhee ka'ee hin ta'u lakkii bu'ee deeme. Waaqayyo baay'ise wayi diizaayinii hojjetee itti galchee kee iyyuu yaadan geddera akkuma Nohiin. Waaqayyotu naa kenne arat baaratti isa jettu kana gedderuu hin danda'u Waaqayyo. Waaqayyotu naa kenne bakka namni tokko tokko akkasitti yaada beektaa maqa kanaa Waaqayyumatu naa kenne jedha. Waaqayyo iyyuu sirkatti hin jibba hin xinnaata jedhee. Wanti Waaqayyo kennu waan dabalaa deemudha. Waan istaakii godhu hin qabu wanti Waaqayyo kennu. Wanti afaan Waaqayyoo keessaa ba'e dabalaa deema. Wanti afaan Waaqayyoodhaan raajame guddachaa deema. Bakka amma jirtu lafti sitti dhiphatu ba'i keessaa. Manatti jirtu sitti dhiphatu ba'i keessaa. Iddoo ati jirtu sitti dhiphatu baay'ee keessa. Waaqootu naa kennee bakka ho'ifattee hin taa'in lafti sun sitti dhiphatu. Waaqoo lafa bal'aan qabu, waaqoo mana bal'aan qabu, waaqoo jireenya bal'aan qabu har'a isiniif haa kennu ka. Jedhame waan ani itti dadhabe keessaa nan baa'edha. Waaqayyo jedhame lafa haaraa qaba jedha. Hojii haaraa qaba jedha. Balbala haaraa qaba jedha. Jireenya haaraa qaba jedha. Ameen. Ameen. Har'a isin yaadata Waaqayyo. Nooyin duwwaa miti bofallee yaadata beektaa Waaqayyo. Bineensallee ilbiisallee warra ittiin Nooyi wajjin turte. Sababa Nooyitti bineensillee hidhaadhaa baate. Waaqayyo hin yaadate. Iyyasuus gooftaadha. Waaqayyo Nooyin kan inni yaadate meetirii 300 hojjaa isaa 20 akkas kaaree meetirii waanuma mana kanaa caale tokko keessa naanna'aa ture namichi. Waaqayyo hin yaadate erga jedhee booddee gaafa Waaqayyo hin yaadate jedhu macaafa kana gaafa dubbistanii waan qilleensa galaana kana raasaa jiru gab godhe bakka markabii qubatu qopheesse. Har'a isinitti hima hasii baatu waan isinirra qubattan Waaqayyo hin qopheessa. Dafqiitii dafqa kee nyaadhuuni beektu eebba miti abaarsa. Namni waan ittiin dafqine nyaattaas jedha. Eeyyee wandimme waan inni ittiin dafqine nyaachuun barbaada. Sammuu keenya waan nu adochanii fi namni gaafa waa sii bitee sii kennu sirkatti rakasa beekta. Ittiin dafqine kaa. Ittiin dafqine bakka yeegiddi ciccituu qabdi. Yeegiddi harki kun si tattarsa'uu qaba. Waaqayyo namarraa haadha'u kana. Akkasii dhugaa warri macaafa kana. Dafqiitii dafqa kee nyaadhu. Wandimmi asittiin himaan macaafi maal jedha seete? Waan ati ittiin dafqine guuboo waggaa 3 duraa sii laata. ያለፋበትን ሌላው በደከመው አንተ ትኖራለህ ይላል መጽሐፍ። እኔ የምላችሁ ነገር የነቢያት ዓለም ዓለምን መፍጠር ስለሆነ ይኸውላችሁ በጣም misunderstanding ልንገራችሁ። ከነቢያት ዓለም ጋር ግጭት ውስጥ ናችሁ ሁላችሁ ብና የነቢይ ዓለም ዓለማትን መፍጠር ነው በቃል። የነቢይ ስልጣን የሌለውን በመንፈስ ዓለም blueprint ኡን ማውረድ ነው። አንተስ ልፋት ቀመዲያት ቤቱ ገና ለጤ ቆቴ ገና ለጤ ስሪብ ሲፍቴ ጂሰዲ ቦካን ስትሮበ ኢሰቤታት አዱኛን ዋቀዮሞ ዳከማ ዱማሳ ቤካ ኢነት ቤቱ ስሪ ገና ለጤ ሰኚ ፉቴ ፈጫስቴ achitti qalameerraa eegdee achitti bokkaan sitti roobe agabuu kee dhattee aramtee soxxee itti qoffortee daboo waamtee ji'a 5 booddee gashita. Addunyaan raajotaa immoo daakamaa dhumaasaa qodaa hodhamaa keessatti argu. ያለቀ ነገር ነው የሚታያቸው። የማትለፋበት የማትደክምበት barri kanaan duraa guyyaan kanaan duraa isinirra haa darbu. Har'aa kaasee maqaa gooftaa Yesuusiin dadhabbiin si bira haa deebi'u. Dadhabbiin isin bira haa deebi'u. Bakka kanuma Waaqayyo naa kennu, kanuma siif kennu, kanuma sii kennu Waaqoon dubbatee sii kenne. ወንድሜ የ3000 ብር ደሞዝ እግዚአብሔር ተናግሮ እዛ ላይ በ13 ቁጥር ምስማር አይሸነክርም። የማያድግ ነገር አይሰጥም እግዚአብሔር። መንገድ ነው የሚያደርግልህ እንጂ ካራሲ ጎደ መሌ achitti hodhee si hambisuuf sii kenne miti. Bakka nama jiru karaadha jedhame. Maal ta'a yoon dadhabbii si biraa hambise amee yoo itti fudhatte. Halkan ka'uun si biraa hambisa. Dadhabbiin si biraa hambisa. Waanjoon si biraa deebisa. Wanta dhumaatti dhaqii ol galin jedhan. Ittiin dadhabin. Inni sii dadhabeera ittiin dadhabin. Yartuu hojjedhuu danuu galfadhu. Yartuu hojjedhuu danuu galfadhu. Yartuu dubbadhu baay'een si haa dhaga'u. Iddoon ati jirtu hin jijjiirama. Mana ati jirtu hin jijjiirama. Guddina ati irra jirtu hin jijjiirama. Har'aa jalqabee guddinni kee dabalaa adeema. Inni isin ari'atu ganama isinirraa du'eera. Inni waldaa kana ari'atu ganama du'eera. Inni isin ari'achaa ture ganama kan silaa du'eera. Waan ittiin dadhabne nyaadhu. Waan ittiin dadhabne nyaadhu. Waan ittiin dadhabne nyaadhu. Waan ittiin dadhabne nyaadhu. ያልደከማችሁበትን ሌላው ባከማቸው። ቆይ እግዚአብሔር መጽሐፍ ሲናገር በዘፍጥረት ምዕራፍ 1 እና 2 ብታነቡ ባረካቸው ባረካቸው አለና ሁሉ ነገር ሙሉ ነው አይደለ? ዘፍጥረት ምዕራፍ 3 በኋላ መጣና ሲነምቸነና ጀደ ዋቀዩ ዱፌ ሰበቢ ኬቲፍ ዋቀው ለፈ ነባሬ ባይዘወይ ለፈ ሲነባሬ አዱ ሲነባሬ ሙከ ሲነባሬ ዋቀዩ ዋቀዮ ሙከ ሲነባሬ ለፈ ሲነባሬ ከለፈ አባሬ mu ለፈ መቼ ሲነምቸ maal jedhe beektaa sababii keetiif jedhe lafti kunii jedhe baalaan waraantee sitti biqilchite jedhe amma immoo sababii Iyesuusii fi maaliif akkas gootanii hin dubbistan isin hin ta'uu Addaam inni duraa du'a fide mini Addaam isa lammataa keessa galla kaa'amma immoo nuyi Addaam isa lammataa keessa immoo baalaan waraantee qoraattiin hin jiru. Maaloo waa'ee Yesuus akkamitti isinii ibsu? Addaam isa caammaan Addaam inni jalqabaa qoraattii qaba, dhiphina qaba. Caammaa sana keessaa baaftee kan Yesuus keessa kaa'atta. Ameen. Ameen. Addaam inni duraa abaarsa galche Addaam isa lammataa keessa galeen abaarsa jalaa ba'a. Har'aa kaasee iizii ይሁንላችሁ። ነገር ይቅለላችሁ። ነገር ይቅለላችሁ። ነገር ይቅለላችሁ። እግዚአብሔር የተአምራት አምላክ ስለሆነ ተአምራትን ያደርግላችሁ። አሜን። ኢየሱስ ጎፍታል። ኢየሱስ ጎፍታል። ማን ሲንጅርተን ለፈ ሲንጅርተን እንጂጂራም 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 ገሩ inuma namni lootariin ba'uuf maaliif hin tasaakkauf beektaa? Sammuu isaatu ነፃ መብላትን አልለመደም። yoo ciccituu baate yoo dafquu baate በቃ isinumtillee comfortably hin taatani comfort zone keessan galtan otoo amma birrii guddaa wayii argattanii waan hatee fide naan jedhu በቃ yeroo ati dhiphattu amma namni hin fiiga abaluu ganamaa galgala fiiga inuma fiiga bakka inuma darbee fedhu darbaaf hin jiru. Isinitti hima sammuu namaa jalaa of dhoksaara malee darbaaf hin jiru. You know ራሱ ዘና ብሎ እንደዚህ ብሎ ድንገት ይሁን ammuma battanii fixa ammuma battanii fixa ለምን sammuu isaa keessatti waggaa dhibbaaf wayi wangeela kana gaafa lallabanii utuun dafqeen dafqa namni hojjenne nyaatin jedhanii jedhe Phaawulos. Maaliif jedhee barreesse iskiripcharii sana hin beekani by the way. Gaafa iskiripcharii Phaawulos barreesse maaloodha jedhanii ilaalan maal jechuu barbaadeera jedhan. እግዚአብሔር ሊያሳርፍህ ከፈለገ አማ jedhame dhabiisi cabeera jedha. Abaarsi cabeera jedha. Yaaddoon cabeera jedha. Sodaan cabeera jedha. Ameen. Ameen. Har'aa jalqabee bakka isin jirtan isinitti geddereera. Bakki oolmaa keessan haa gedderamu. Oolmaan keessan haa gedderamu. Istaandardiin jireenya keessan haa gedderamu. የምትኖሩበት ሰፈር ይቀየር። መጀመሪያ መንፈስ ዓለም ያለቀ ነገር ነው የሚታየው በነቢያት ዓለም። በፍጥረታዊ ዓለም ሆናችሁ እንዳሰሙኝ በቃ ይሄ ነገር አይሆንም እንዳትይኝ። ነገ በዚህን ጊዜ መልካም ዱቄት ይሸጣል አይደል? አይሸጥም። በቃ እንደዚህ በገገማ እመን። የእግዚአብሔር ቤት የትንቢት ዓለም ነው። የእግዚአብሔር ቤት ሆኖላችኋል ብቻ አይደለም። ባለፈው ለአባቶቻችሁ ሰርቼ ነበር አይደለም። ከዛሬ ጀምሮ በፊት እሄዳለሁ፣ የተዘጋውን ደጅ እከፍታለሁ፣ Yesuus gooftaadha. Macaafi gaafa dubbatu gara fuula duraatti moo isa darbee haasa'a? Miti ani si dura nan adeema. Wanta ol ka'e gadan qaba. Danqaraa sibiila boorrajii nan caccabsa. ይሄ ቃል ከዚህ ደቂቃ ጀምሮ በሕይወት ዘመናችሁ በየሰከንዱ ይፈጸማል። Ammaa jalqabee sittan hima ammaa jalqabee sakandii an amma dubbadhu kaasee wanta gaara sitti ta'e gadi si duraa qaba. Kana gaanni nuyi jennu addunyaan Waaqayyo addunyaa raajiiti. የእግዚአብሔር ቤት የትንቢት ቤት ነው። እንደዚህ አደርግልሃለሁ ይልሃል። እንደዚህ አደርግልሃለሁ፣ በፊት እሄዳለሁ፣ ተራራውን ዝቅ አደርጋለሁ፣ ሸለቆውን ከፍ አደርጋለሁ። ኦ በጌታ በኢየሱስም የተዘጋውን ናስ እቆርጣለሁ። Har'aa kaasee cufaan isin dura hin jiraatin. Har'aa kaasee danqaan isin dura hin jiraatin. Har'aa kaasee maqaa Yesuusiin hin jiraatin. Ameen. Haleluuya. Yesuus gooftaadha. Danqaan hin jiraatin. Danqaan hin jiraatin. Mee jedhaa mee afaan har'aa jalqabee jedhaa. Fuula koo duratti jedhame danqaan hin jiraatu jedhaa. Waaqayyo waan isinitti ulfaate isinirraa dha. Jedhame wanta natti ulfaate jedhaa. Waaqayyo na duraa kaasa jedhaa. አሜን አሜን። ስለዚህ ፍቃደኞች ሁኑ፣ ፍቃደኞች ሁኑ። ጌታ ሆይ ጌታ ሆይ ማለት ያስፈልጋል። አንዳንድ ሰው ታውቃለህ አይደለ? Church መጥቶ yoo barbaade dubbatu kaan hin dubbatu Waaqayyo አይናገርም። Yoo barbaade akkasa godhu እግዚአብሔር ዝም ብሎ እንደ ሽፍታ ብርግድ አድርጎ ገብቶ አይናገርም። ሽፍታ አይደለም እግዚአብሔር። እግዚአብሔር ፈቃድ ይፈልጋል። ሃሌሉያ eeyyama barbaada. Yoo namni sagalee koo dhagee namni sagalee koo dhaga'u yoo jiraate balbala dura dhaabatee rukutaa namni dhaga'u yoo jiraate naaf banu jedhani. አንተ ይህን በር ገንጥሎ መግባት አቅቶት ነው እንዴ? አየህ፣ ፈቃድ ይፈልጋል። ስለዚህ በፈቃደኝነት ready ሁኑ። አሁን እጸልይላችኋለሁ ለሁላችሁም። እግዚአብሔር ከዚህ ደቂቃ ጀምሮ በየሰከንዱ ቃሉን በእናንተ ላይ ያትማል። አሜን አሜን። ኢየሱስ gooftaadha. Mee manni Waaqayyoo jedhame hundi keessan manatti raajii dubbatanidha jedhaa. Jedhame manni Waaqayyoo jedha. Manatti sagalee raajii dubbatanidha jedhaa. Faarsaa 32 maal jedha sitan? Ani si barsiiseera hin jedhu. Sin barsiisa jedha. Ija kootiinis sin to'adha jedha. Waan isa gara fuula duraa sitti hima. Ati jedha akka fardaaf gaangoo warra luugama maleen ofirran galagalleen ta'ineet. Sin gorsa, ija koon sin to'adha, karaati irra adeemuu qabdu sittan agarsiisa jedha. Arra karaan eebbaa isinitti banamu. Balballi eebbaa isiniif banamu. Eebbifamuudhaaf garuu beekumsa keessan dhiisaa. የምታውቁትን እውቀት አቁሙ። beekumsa qabdan dhaabaa። እግዚአብሔር በእናንተ እውቀት ልክ ወርዶ አይሰራም። Waaqayyo san beekuu hojjeta taanaan baay'isa Waaqa koo mitiin. የማውቀውን ከሰራ እግዚአብሔር amma fakkeenyaaf Waaqayyo jechuudha. Har'a Waaqayyo asirraa dhufe jedhee utuu Waaqayyo qaxxee asirraa dhufe Waaqan ta'u naaf. ምክንያቱም macaafi maal jedha? Yaadi koo jedha akka yaada keessanii miti jedha. Karaan koo jedha akka karaa keessanii miti jedha. Bayi biiftuuf lixi biiftu ammoo irraa fagaatu. Akkamittiin Waaqayyo kana fuutanii an keessan keessatti gashitanii ilaaltu ree? እኔ ባልኩት መንገድ አይሰራም እግዚአብሔር። እኔ ባልኩት መንገድ ከሰራ እሱ አቶ እንትና እንጂ እግዚአብሔር አይደለም። እግዚአብሔር የኔ ሐሳብ አስፈጻሚ አይደለም። እግዚአብሔር ፈቃዱን ፈጻሚ ነው እንጂ። መሐላ ከም jedhee isinitti himuu abboyi maa inni isinii galeeraa? እግዚአብሔር የልብህን ሐሳብ ሳይሆን የሚፈጽመው ሐሳቡን ለእናንተ ማስባትን ሐሳብ እኔ አውቀዋለሁ አይደል የሚለው? እግዚአብሔር ሐሳቡንና ዓላማውን ባንተ ለመፈጸም እንጂ ያንተ የልብህን ትርታ በቃ ይሄ ይሴ በቃ እንደዚህ ያለ ምናምን ብሎ አይደለም። እግዚአብሔር ሐሳብ አለው። ሐሳቡ ደግሞ ከኔ ይለያል። አንድ ነገር አውቃለሁ። Akkaataan itti isin eebbisuun hin beeku malee garuu isinuma eebbisa. Ameen jedhaa. Akkaataa masaatuun beeku malee bor ittisa bantii waaqaa hadhoosu, lootarii habaasu, daayimandii isiniif kennu, faranjii isiniif fidu waan ani isinii beeku hin qabu, garuu Waaqayyo har'aa kaasee balbala isinitti baneera. Garuu an akkasittiin hin arga. Nama abdii kutatee ceedhee mukatti hirkatee በቃ ችግር የለውም አሁን መጥቶ እንደዚህ አርጎ ነክቶ ከተኛህበት ያነቃል። ህይወት ይቀጥላል። Mee nama sin cina jiruun jireenyi itti fufa jedhaani. Dabalaati jireenyi jedhaani. Itti fufa jedha. Itti fufa jedha. Ameen. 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 Ani nan arga nama tokkorraa hidhaan utuu ciccitu. Nan arga harka nama tokkorraa hidhaan utuu citu. Nan arga miilla nama tokkorraa funcaan utuu ciccitu. Nan arga hiyyummaan utuu irraa ba'u. Nan arga. Nan arga. Nan arga. Waanjoon utuu sirraa ka'u nan arga. Qabaa keessaa utuu baatu nan arga. Iyesuus gooftaadha. Iyesuus gooftaadha. Iyesuus gooftaadha. Har'aa kaasee namni hundinuu si iyyaafata. Gooftaadha ኢየሱስ። ደስተኞች ናችሁ? ደስ ብሏችኋል? አጨብጭቧ ለዚህ ጌታ።